Alhamdulillah. Halkan gaafa inni mana yoon himaa nyaatti amaara mataa gad deebisee hin baane. Taadaa sabboon akkuma dhibba galchee bara. Aannan sheer itti godhee siin jedha barsittillee isattillee marattuyyuu. Sabboonaan kophaa ofiitti leenca sadii kennee deeme. Abbaan abdiillee leenca kennee. Natu sabboonatti illee sitti illee ijoollee hedduu sheer godhaa ture gaafa inni achi seenee daratti yaffaaffa isan jedha. Wallahi ani bari kaardiin hin bitu akka hin baasli kaashima bita malee. Sa'aatii sanitti ani immoo onnaan qabu. Gabbayee bituuf halkan sii galee falli na baasu namuma siyyaan. Aswannoo irraan guuttu moo ka baankii irraan guuttoodha? Ka baankii irraan ijoollee guddisaa rakkachaa. Eh? Kalaas wushaa halkan ta'e malee guyyaa odoo taate leencaa miti waan leencaa oliitii kennuu hin danda'u bakti waan inni namaan jedhu namicha kana laalladhu waa jedhu. Abaaboo lama uummata keenya abaaboo lama billa aleekum. Takkatti mataa illee taatu. Kaada zarii kan jedha. Malee taa eh? Hin beekaa siyyuun qorraa anuu giddii taa'aa jiran qorraa. Dabila baay'ee. Hin du'e. Min agabba. Mee takka haati faati asii haa kaatu si adabaa taa'e mee billa aleek. Yoo ati dhufte harki adaba. Haadha faate jalaa ka'e mee haadha faate. Dabilii kana waan saree kana taa'e birdilisiisaa waliin mammaree akka sanduuchaatitti achi lafarra si gangalchisiisaa. Ushaa. Dabili dabili. Dabili guys. Kininii si erga maal si dhukkuba? Dabili. Dabili guys. Dabili. Ee bani yaadamu kanatti gurra hin qabu moo sila billaa aleekum. Kun lolaa laachi. Dabili jiran hin dhageetta. Sadiin baay'ee nan bara. Oomanii thank you. Wallah. Dhuftee onarra. Ati bakka ati dubartiin gurgurachuudhaan kee dalagaan kee. Isha. Rabbi isin haa laaffisu. Kinga ko. Deebuu ga'ee bara mafuulli na ifee walla guyyaa lama hafeedha akka yaa jira. Ee badee wallaa yaa. Onne lama qofa tome saree kanaa dhabu. Na dhukkubaara wallah. Osoo si adame narraa galaa baramu. Birdilibsii firraa mulqa akkanattuu sirraa gala usha. Wallah akka mana na dhukkubaara. Oomanii thank you qaalii namaa. Yoomittuu immoo jaalala quufne jibba feete. Jabaa namaa. Kuma guuttee bara. Kuma guute bakka bakka mamani. Ima nan adamne ima nan adamne har'a absi. Kai kai adabbii mutu deemee ciisa bakka ciisu ta'e dhufe sagalee kee argina. Saatamii kan argite abbaa tombali. Baallee rabbi jira. Eh Deemadda sheeka maaliif isa waraabee? Akkuma sheeka si gaafatamaan jedhu. Elala akkuma achi kuma guutaa jettanii onnee onneen kuma guuchiftan taana rabbiin qabaanillee nan adabdan. Mucaan Kanaadaa jira dhiisii abbaa ta'e barbaachisa ta'e nama makiinaa kennuu danda'u xiyyaara kennuu danda'u malee onnee onnee maal godhata Kanaadaa jira dhugaa. Sitti haa kennu yoo maaltu nagaa yaade waan fedhe si haa kennu. Kasanii maal na rakkise asliin achi deem jedhi ushaa kana hin argata waagaa isaa yoo achi dhaabate taatii isa fudhata. Yoo asliin hin deemne an dhugaa rabbi amma jechuudha barbaachisa ta'e nama 10,000 sima'uu danda'an 10,000. 20n 50n. ትንሽ አላካበርሽም አረፋቴ አረ ታይሚንግ ቢላ አለይኩም አዑዙ ቢላሂ ሚነ ሸይጣን ረጂም Abboo kai adabbii fudhaaree jedhan odoo hin teettan kai. Ushaa himadhaa adabbii keessan. Adabbii tokkoffaa. Sabaa hin beeytanii ara hayyee. Haati baatee deemi sabaayii galabbatti. Addaas lan ilma Abdarqaadir eegee micciiree gadhiise waa ilma kee hidhin afaanii baatu taatee miti hayyee. Adabbii tokkoffaa. Asliin goota kiyyaa jedhu. Adabbii tokkoffaa. Hin jedhu Yaa asliin Rabbi goote. osoo guyyaa tokko haadha baatee hin ammanne nan ajjeessinii jette qotu. Laa ammoo kana qaraa inni nu barbaada laa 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 maan na amata baqaraa. Laa. Hin jedhu anu hin jedhu anu waan bara. Waraqaa qabu. Jedhaan lafa haa gangalatu. Jedhaan lafarra yaa Rabbi kiyya osoo haadha baatee hin ammanne nan ajjeesin jedha lafarra gangalata. Hin jedhu adabbii birii hin jedhu sana. Adabbii lammaffaa. Bultiin adii gurgurtan malee. Haga taphni dhumatu mataan dhaabatta. Mataan dhaabachuun karaa isaa ispoortiidha miti ree waan ispoortii waan jaallatu. Adabbii sadaffaa. Daaraa dibattee ashaanguliitii abbaa bisaan kaattee deemte. Kai Abbamaaf likkii namaan beektu. Abbamaaf diita'ee jechuudha mire. Jaran. Odoo. Namni bannaa na dhukkubaa jira deemee ciisa. Okay. Kan qabbaneeffadhee diina kiyya. Kai lafa. Daaraa dibadhee dhufaa goy saree likiskisii. Daaraa gashiyyaa ittisaaf dandimatiin qaarcee dibadhu. Abbaa lafaa ta'e bira na rakkisi. Haati baatee guddaan dandeettu anu sodaadhee bira taa'aara. Abaaboo sadi guuta. Humna Abaaboo sadi nu kenna. Fedhiyyee qayxii. Humna ofiitii ol guddifata. Fatiin tun bar goota wayiitii bar. Abaaboo naa guutuu kanaan na jala galtee. Gaa'is jabaadhaa kaa. Abaaboo lamaa namni bira hospitaala keessatti nu jala hin tarree. Abaaboo lamaa akka bilchaanii jiru tarreen ajjeemna. Ajjeemne biraa deemna. Namni bira ababaa takka. Galatooma. Saree kaayiroo. Nyaadha. Ushaa. Kono. Shaayii sanuu akka nama jedhu. Mucayyoo tun barta dhiyoo tana mana isaaniitti marqa nyaannan. Baranti shamsu. Tun. Ina bareedduu. Wallaa. Naaqadhu. Deema. Fooloo deebisi. Fooloo si deebise marge qayxii kun. Ee Fatima. Bismillah kun maal fakkaata? Dabil dabil. Akkasii jeneraalli harree fakkeessan tola. Amma kabajaa argite na kabajaam Maaliif si kabaja likiskisa? saree. Akka kaaruu teessan. Nasiruu jedhama. Fiisu guyyaa. Asli adabuu fedha haadha baatee jalaa ka'i. Baba! Inni abbaatee alle deessa. Baba yeroo hundaa na jalaan. Alle. Wallaa na jalaan dhaba. Baga jiraattee mangistii nama abbaa koo qaali. Wajeesi ka'i amma. Wajeesi ka'i. Guyyaa takkaan jala dhabamee hin beeku. Ka'i wajeesi. Deem rabbi si walirratti haa ajjeesu biyyee teessan. Mee jedhe akkasuma. Silaati yoomuma akka namaa fira godhattee guyyuma tokko mataa ol qabattee deemta. Ay. Hin beeytaami. Harka keenya Amma silaa biyya taa'ee tiriin gabaaree garuu mala rabbiin biyya farajii geessee asirra taa'ee nutti. Kaiba. Osoo leenca sii kana harka kenna dhiiree bara. Harka kenna dhama bakka walla. Harka gadi du'eera jedhi. Wallaan hin kennan. Alaabazaachu. Ayya. Adabbii tokkoffaa shaaworii seeni ka'i. Leencaa immoo TikTok yuunivarsiitii kennanii yuunivarsiitii kayi tortora. Deemi leencaa fi maarree sila leencaaf TikTok yuunivarsiitii ati namaa gaditee beektaa ka biyya farajii jirtu. Guyyaa waliin nu haa fidu aslii kiyya. Waan takka wanni si fidu hin jiru. Ati nama hin qabdu rabbi illee hin qabdu kophaa kee jiraata dhaga. Kai lafa. Hawaani dhukkubaa jira kai. Abbaa sababa nan jettee taanaan gadheer of kabaji asli wallaahi likkii namaan beektu bara aslan. Ushaa. Mee Kai irraa kai nan dhukkubu kai kai mee nan dhukkubu yoolee kai adabam nan dhukkubu hin kai. Si dhukkubuu baannaa sukkaara dhibba si haa galu daaraa kanaaf irraa taragala. Manaazirii qabaata manaazirii qabaata. Raacharaan nuu fakkaata. Ilma akiraa hin qabne aslan ka abbaalii akka iyyuu lafarra gangalatu jedheen jaarsa biyyi kabaju lafarra gangalchu anaa maal hayye sila sare. Jaarsi maal godhaa geemii taphatamaa? Ijoollee. Ati bar daaraa dibattee dibatuu baattellee daarama fakkaata. Mana baabura dalagaa turte. Yaa baabura qabna beektaa baabura aldooriyaa jedhamu. Akka kennadhu bakka miliqee. Adabbii tokkoffaa kan shaaworii gale. Shaaworii maal leencaan namootan seetammoo maal shaaworii galii waan hin fakkaanne maa seetan. Beera amaaraa Aboo dangaa adabbii fudhu. Qorichi yoo leenci naa kenname shaaworii ni galtaa? Hin galu. Beera amaaranii bira dhaqaatii shaaworii galcha. Ani hin galu laal. Ati yoomumaa akka namaa nama mooyatta jira barka gaafii natti. Akka sareen akka keetii kun dachii irra jiru eessaan nama mooyata. Sukkara dhibba guddaa miskiina kiyya jedha taashaa illee jala kana. Ayi. Bakka ana dhukkubaa jira nagaan ture deemee rafaa. Adabbiin fudhattu illee lakka anarraa galu. Deem rabbiin sirraa haa fuudhu dee rabbi si haa fayyisu. Mee adabbii fudhu bannaas rabbi jedhi kai. Soofti saafaa dibura dhugaa jedhi. Adabbii tokkoffaa sooftiin fuudhatta argatte kana afaanitti huccuqqaani taa'e. Deem si waliin taphataa jira. Inni waliin taphataa jira. Deem saree. Likiskis. Ati wajji taphatan jenne amma. Yookaan birdi lafa kaa'i kursii irra taa'i rakkoo hin qabu. Yookiin ammoo fagaadhu achirra. Bushaa. Yalla amma inni lixee adabbii fudhadhati. Us kettin. Adabbii fudhadhati. Yoo naa jette hin tuutu ati. Isaa waan na dhukkuba jedheef adabbii daaraa dibattee fila. Kabaja namaan beeku. Adabbii. Kabaja namaan beektan siif inni illee. Ummata taaptaabii ma godhaa mee billaalee kun. Aslii arginaan Oromoon na horii maleencaa argite dammayitee Maali deebisii jetta? Fooloo deebisi jedha fooloo deebisi. Jarana sadii hin baay'isa amma. Ani kan fuula walirraa hin qabne mana siru. Siif godheera. Rabbiin akkana kennuu dandeettu ana bira ture namichi sareen sun. Akkana kennuu danda'u. Qaami sareen. Nim jedhe abaaboo afur jira kenna. Saddiin kana bira ture. Abaaboo afurii kutaa abaaboo afur. Aslii arginaan na bira achi fiigee na ajjeese. Biyyee nyaadhu na dabamuun illee adabbii ati moosifte sana. Garaan si haa gubatu na dabamu. Kun shaappi bu'ii kan inni yoo barbaachisaa ta'e 500 naa kenne rakkoon qabu isa bicha naa kenne xiyyaara argadhe bar. Abaaboo lama billaalee kun abaaboo lama. Abaaboo lama namni gara gara. Xiyyaara argadhe bar kan inni naa kenne alattuyyuu. Bismillah jalleen ijiniiti. Abaaboo gara garaa namni gara garaa abaaboo takka takka. Abaaboo Namni lama. gara garaa abaaboo takka takka. Akkatti waan namatti hin fiigini billaalee. Firan qabu ani firan qabu hadhallee ta'e borullee ta'e ani firan qabu jetta qixaatii lammataa ammoo jechuudha ijoollee tan teessanii mataa walii qabdee bakka takka mataa jara lamaa walii hiitee akka fardaatti qabdee dhaabattan. Gadas, Qixaatii lammataa mortu. ammoo Alaan taphattiitu. qaamni uffattee diraamaa wayii nu dalagda waan kan nu godhu wayii. Ijoollee tiyya mataa walii hidhaa mataan kee haa Dhugaa rabbi mataa ishee haa cabu. Sare. Gosaa seetii dhala. Waan isiin haati jira cuumbaa. Huzo. Hoo. Qixaatii sadaffaa ammoo qamisii dhageeffadhu. Qixaatii sadaffaa ammoo qamisii jaartii kan teetii godhattee maqarabaa uffattee tiimii akka diraamaa wayii taatee diraamtanyaa taatee waan takka nu hojjeta waan kan nu godhu sammuu kan. Innaate ani firan qabu dhageeffadhu ani firan qabu anytime firan qabu an firan qabu firri kiyya ijoollee tiyyaa Yes. kalaas. Sii ta'ee Annaf zamaayyoo firan qabu kophaa kiyya dhaladhee jedhe. la la la. Garii hin qabu jedhe. Dhaloota ammaa dacha daraboo qaba. Ammaaf fira Warra wal kan alfuuti qaali anaa. keessatti na gargaaru hin qabu. Kan abaaboo lama jiran. Ammas ispi challenge abaaboo lama gaafatee abaaboo lama naaf guutaa. Abaaboo lama fira hin qabu jedhee amma namni otoo du'een akka hin naaran biyya. Ee haadha faatti ta'e hojii kee nyaadhu. Uummata. An osoo harka dhibba mooyatame harkuma dhibba osoo mooyatame firan qabu hin jedhu akkam. Harka dhibba osoo mooyatame. Jedha waan argeef jedha maaliif reef kan argitee mi waliin fira dhabne gadda duunne. Abaaboo lama namni qabdan. Fira hin qabu rishtik. Namni biroo tokko namni biroo dhaqqaba hin jiru. Galatoomi qaalii kiyya. Galatoomi, galatoomi, galatoomi. Mee tap tap nama godhaa ishee. Nama 30 na bira jira. Bar namni 30 kun utuu tap tap godhee seera. 1000tti ati argattee namoota san silaa jalan dhufna. Dabiliidha man bira. Dabiliin guutee jira. Jaalalaan si qabu keessa koo osoo si banee nutu keessa hunda tatantu galmoofne. Dabiliidha. Dubbiin duruu na gale, namaaf galuu dadhabdee malee riyan bahaa. Naaf galatoomii leenca koo. Naaf jira. Naan isaa diinatti gale. Soruu galuu hin oolu kaqabate. Lafa ol ka'ee amma tokkoffaa maal qixaatii fudhadhu fayyamma ka'i. Kan sadii qabdu nama 1000 sii kennu hin qabdu gatii ta'eef lafaa ka'iitii quci bidiggii push-upii Seetiyyo. 25 nu bu'i. Qixaata tokkoffaa, qixaata lammataa ammoo jechuudha. Itti Aishaalee. Qixaata lammataa killee afaan kaayatteetiin ashaangulitii yoonii maal nyaafaa. Sadaffaa. Sadaffaa. Qixaata sadaffaa ammoo hin oboobsitaa akka korbeessaatti. Ati mee na jalaa jetta kaa. Eeyyu deemi. Akka waliin viidiyoo waliin olii gannu oofaniin beektaami. Rakkoo miti, anima obobsa. Akka boruuf iftaan An miidiyaa. Viidiyoo olii gad oofanirraa waa dhimma qabaa miidiyaan ka'iiti ani. YouTubeii keessa seentee yoo haadha faata jettee barreessite bara akka waan an YouTubeii banattee kana gayyaa. Anaaf seera wanni godhanii. Ayyaana koo. Edaan beektaadha baateet. Boqanti qabdaa akka sheekan halsan. Tei camlaaqaa. Tajamaallaqin ilaalan. Macamaala qaaloon. Walla korotota sheeka maali gabaabaadhaa fi warra butaatti irraa bareedde kun hologaadha waan ta'eef injiraa miti. Nama gaalatti waa godhe fakkaata sila osoo godhas godhate. Adabbii akkasii oduu leenca sii kennanii adabbii akkasii fudhadhu si jamman nama qaba fayyaa. Dhaggeeffadhu. Fayyaa. Dhaga'i. Bar sheeka maal waan ta'e akkuma kan kee kanatti osoo taa'aa jiru adaanii garuu waan hin taa'anii jira bar wayi godhadhu jedheeni godhadhu hin jenneeni bar. Durree guutuun ta'a. Akkuma taa'uu lafa ol ka'e inni sheekamaan. Abaa timingii kanarra namni haadha kun jiru. Ka'e isaa fuutaan. Allah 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 Allah. Maal maal iyyuu adabbiin kee himadhu mee maamaati. Abu. Thank you, Abu. Thank you, thank you. Sub join Abu. Thank you. Lafa ka'i. Himadhu dura maal. Qixaata tokkoffaa hin gangalattaa. Qixaata lammataa ammoo jechuudha. Push-upii 20 nu buuta. Qixaata sadaffaa killee afaan kaattee ashaanguliitii yoon imaanyaa godhatta. Naaf galatooma aabbuudhaa fi akkasuma. Boobsita jettellee irraa galtee sharshaarii. Hobobsaan siif hin ta'u deemi, styleii ittiin hobobsan hin beektu ati fa'i. Hin gangaladhaa, gisee meeqa gangaladha? Gangaladhu gisee 20. Maal 20 ree? Rabbiin sodaadhu, barati rabbiin hin sodaattu keessa. 10 yoo si Ani 15 gangaladhu, ani yoo si yoo sukkaara dhibba nagaraa yoo 15 gangaladhu deemi. 10. 10 yoo hin ta'in si jalaa miliqa, wallaahi lazima sitti meera. Deem, maal miliqxaame baqa. Ati maal nama hin qusanne, si nama qusachuun beektan rakkoon kee. Qophiin kiyya si ajjeesuudhaaf himaa, hojiin kiyya si ajjeesuudhaaf. Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Ishi push-upii 10 si bu'u. Maal daa'imni kan keessa nu push-upii kana 10 bu'aansi lamaan mataa jabaatanii daa'imni kan keessa nu 10 bu'aa push-upii. Wattaaddara na ergatta haadha faate abaaboo lama baay'ee bilkiraam yoo qabaattan. Abaaboo lama guutaa, guys. Namni qabdan abaaboo lama yoo qabaatin dirqama hin qabdanii. Meeqa abaaboo tana guuchisiifadhu. Abaaboo lama jaraat kiyya baay'ee bilkiraam. Abaaboo lama. Abaaboo lama, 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 lama. Abaaboo takka user galatoon. Namni biroo takka. Namni biroo takka. Abaaboo takka illee garaa si nyaatte, yaasuu yallaa wani maloo. User nama birooti barsii miti. Galatooma. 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 Jira malee. Kanam billa aleekum. Dabilii kanarratti. Dabilii kanarratti tokko kaachina hidhatee jira. Duwi danarraa kutaame. Yalla habaayib. Dabilii kanarratti. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. Dabil. Dabiliidha amma nu bira. Nu biraallee dabilii. 1000 2000 taatii 500 1000 taatii. Abbukoo. Bakka kun ajjeesuu muratee dhufe. Waliin mari'attanii dhuftanii isaa? Jecha siif hin qabu dhugaa rabbi. Galatoomii wallaa leencaa koo. Akkasuma jedhiin ajjeesisiisi. Hiyyeessan baaduu ida haa kutan. Support na godhuu kan keetiif ana obboleetti kan ta'e tana support godhuu keetiif maal akkasii jedhu beeku dhugaa rabbi naaf jiraadhu. Hi baby, hi baby. Baby jedhiin ka akka keessan. Lafaa ka'i ammati lafaa ka'i gangaladhu gangaladhu hadha na danda'aan jirtu gangaladhu guyyaa du'aartu hadha. Yoo barbaadde share godhadhu yoo barbaadde share godhadhu fidadhu abbaa feete fidadhu. Walirra na nyaattaa koy biyyee nyaadhu. Ayiwaan. Ayiwaan walirra na ajjeeftaa koy. Hayi lafa abbaa barbaadde share godhadhu abbaa feete fidadhu qoma dhiibee. Nama takkatti share hin godhu amma. Kursiin sun gasiin haajitu. Naa galatoonfadha. Tap tap gochuun silaa dhiyeessan isaa kana geessarri na bira dhufnaan tap tap gochuun dhiifti ijoolleen kun. Hayi nama kenna dhugaa rabbi. Geessarri na bira dhufnaan tap tap gochuu achuma gitti. Ana biraa tap tapiin hin jiru malee. Nagar iddoo biyya ofirra jiru. Mee tap tap godha. Guyyaa akkamii qinqeeffadhee live seenee sitti erge game du'u. Kan auch pfeifen, Baba. Wie bitte? Ich kann auch pfeifen. Wo? Alfii akka ati hin dhiifne hin beekaa. Ammas kun uffatiinis hin dhiiftanii warroonni tap tapii hin dhiifne ni beekaa. Garuu namoonni biroo ammoo tap tap goonaan bakka namni tap tap naa godhu dhufnaan gift naa kennan dhufnaan tap tapii hin dhiibsan. Ja, ich kann mit 2 Minuten. Jara namni tap tap godha billah alaikum. Akkasittuu akka haftaamii dalga irkatee fiisaara jechuudha. Abaaboo lama naa guutaa asirratti ababaa lama. Abaaboo sadi. Namni gara gara ababaa sadi. Abaaboo sadi jara kee. حسبي الله ونعم الوكيل يا بني آدم. مستمتعين. أبابو سدي يلا. Tap tap godhaa jedhu maal ta'ettaa miti tubboo bishaanii fakkaatte. Ilafe burcuqqoo daa'ima. Mangistii koo mangistii koo qabeenya koo naaf jiraadhu dhugaa rabbi. Maal akkasiin jedhu hin beeku wallah. Akka ishee maaliif paantiin dhaabii. Ijoolleen isaallee mana keessaa dubbatu. Ma basi wal bisi bisi. Taa'ee waan jedhu. Namichi hagana gahu kun akkamitti bira dhabe. Wili bakka harargeen baamtu jiriftii takka namaa kennu hin ta'a. Wala ta'a bin lama ka baatu. Wala bi. Jiran abbaa qabdi dhuma. Namni asitti akkana si taasisu kun waa iddaa achi gasti nama keessa si gaddara mana keessa baree deemsa jira kun. Duwwaa. Godhatee na fichee noo raal godhatee na fichee noo ta'alma. Shaniif duwwaa mee ilaalme yeroo akkana shaniif duwwaa I'm so sorry walla tiktokiin nuna adabaa dhugaa nuti yaada. Hojii keessa nyaadhaa Oromoo. Wal mana garuu Oromoo miti Oromoo achi Oromoon ta'u. Akkanatti Oromoo Tap tap godhaa hundi keessaniyyuu hundi keessanuu tap tap godhaa isa bichatti hin laalinaa na jalaa miidhama tap tap godhaa hundi keessanuu. Waan biraallee dhabdan tap tapiidhaan gargaaraanii hundi keessan. Nama 130 qabdaa waan namni 130 waan ta'u taasii babe. 130 bichaan qabu wallaahi 130 qabaanna. Nama. Obboleena takka naa kennaa. La abaaboo sadi. Mataatu shaqqalee mataa shaqqalee sukkaara 100 galee abaaboo sadi. Namni gara garaa abaabaa sadi. Namni gara gara billaa beeku. Biyya takkatti mallee taa'u irraa hiiku kan mallee taa'u. Hidhama fa'aa. Harkan kennadhu jedhaa barsanuyyuu osoo miti leencaa miti yuunivarsiitii tiktok iyyuu si darbanii harkan kennadhu. Hunda dhaadannoon isaatu ka ajaa'ibaati. Kennadhu ammallee taa'an bar nama waan illee. Maaliif harka kennadhu? Abaaboo takka hafi abaaboo balkira harkan kennadhu hunduu ammallee ammallee taa'an harkan kennu. That's collapse. Xiyyees harkan kennita. والله وبالله هذا فاتي وفي فتي بعد ما لك كنه لو عارف انه Dawidiidha nu biraa. والله كنت ما بيت بس ولا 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 Dawidiidha akka nu jalaan tarre. Ofii ofii kenna maaliif ofii kenna baqaraan. Sarà un po' marghi caso che pusha. Nama afaan fiiguu kana dadhabaan ammoo. Hudduu ta'e waan gaarii kennu jedhin deeme sare. Miira keessa gadee daldaalina. Tap tap godhaa kaa isin maal taate? Abata bidii rabbi bani bidii jechuudha. Sukkaara.